رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. بناء البيت وقصة التحكيم. بناء البيت وقصة التحكيم. Ijaarama beeytii ka'baa Qurayshi akka itti ijaarte. Wa qissatu taxkiim, qissaa ammallee nama tokko murteessaa godhatuuf eega wal dhabde gosti Qurayshii tun. Binaa'ul beyt, ijaarama ka'baa, ka'baa akka Qurayshi itti ijaarte kana isinii addeessaa jedha rahmatullahi alayh abbaan kitaaba. Wa qissatu taxkiim, qissa ammallee isaan wal dhabanii jennaan nama tokko murteessaa hedduu godhu. ولما بلغت سنه صلى الله عليه وآله وسلم 35 سنة، جاء سيل جارف صدع جدران الكعبة، وكانت قد وهنت من قبل لأجل حريق، فاضطرت قريش إلى بنائها من جديد، وقرروا ألا يدخلوا في نفقتها إلا طيبا، فلا يدخلوا فيها مهر بغي ولا بيع ربا ولا مظلمة أحد، وهابوا عقاب الله على هدمها. فقال لهم الوليد بن المغيرة: إن الله لا يهلك المصلحين، ثم بدأ يهدم فتبعوه في هدمها حتى وصلوا بها إلى قواعد إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. ولما بلغت حكم جيتيا سنه عليه الصلاة والسلام، عمر الرسول 35 سنة، سنة 35 حكم جه عمر الرسول عليه الصلاة والسلام. ولما بلغت حكم جيت سنه جن رسولك إن عليه الصلاة والسلام عمري نسايتشو 35 سنة، سنة 35 حكم جيت، جاء اندفيا سيل جارف، قلان همان تك كغرتي دچي ككنات دفيا. جاء اندفيا سيل شاي يوكا قلان جارف خلف قط صدع، قلان كن كترسات جدران الكعبة dhaaba yookaa girgiddaa kacbaadha katarsaaseedhaan itti bu'ee. Kacbaan bakkeen isiin keessatti ijaaramte sun laga bar, xiqqoo bakka isiin irra jirtantu akka tulluu jira malee laga maddiin isii bishaantu deema karaa san. Sadaca jechuun kadhooseya. Judraan alkacba, dhaaba kacbaa kana hin tarsaaseedhaan galaanni hamaan dhufe. وكانت كعبان تنتاتي درانو قد وهنت كلاف من قبل أتشدر لأجل حريق، سبب إبدي إسيت قوتي فيه دران الله إبدي وهي تكيت إبدي ربه لافتيان. فاضطرت قريش، فاضطرت إن جد سيفمت لو كانوا إن هجم سيفمت قريش إلى بنائها قرى كعباتنا إجارو تجد سيفمت من جديد هار وراقنا. وكانت كعبان تاتي قد وهنت كلافت من قبل أتشدر، قالان كن دي قندرتو إلا لأجل حريق هذا إبدا يسيد أهيتي بدأ وهيد أهيد أن من إبدا دربته. فاضطرت قريش، قريش هجم سيفمت دوبة يوكان قد سيفمت إلى بنائها قال كعباتنا إجاروت من جديد قناهارا. وقرروا الرقاز قريش ما بكتنا قلبي تياقف أنه أيها الإخوة والأخوات نما ربي نمنين ككافرة هقو مناتي نكتني فيقو نؤمو مالكيس جراء إسلال. وقرروا الرقاز قريش قاف كعباتنا إجارته ألا يدخلوا فيها نفقة، ألا يدخلوا سنسسوا أبو في نفقتها وأن كعباتنا إجارا كيس إلا طيبا حلال مليون تكك كيس سيدنا. كعبان من ربي وانت هيف. Halaala malee birriin takka ta haraamaa akka keessan seennee jedhan. Rasuula wayita kana alayhi salaatu wassalaam ganni isaa gam? 35. Nabiyyummaa wayi argate dhiyoo 40tti argate. Way diinaa wahii beeyti Qureesh wayita kan ifirraa kuffaara jechuun nama kaafiraatu akkanatti eeggataa jiran. Kenna kun ka amma garteetiin ribaa guuree kanaan garaa dhiibee yaa'u kana akkam godhan? Hayee nama jabaa ibsee ammallee kana wajjiinu ribaa haraama guuree kanaan gabbatee ifirraan bageesse. Allahu almusta'aan. Yoo kaafirri akkasitti ifirraa eegu, ka muslimaan abba hagas islaama jedhaniin ammoo waan baktii kana fi guuru akkam jettanii? Yaa Rabbiin halaala irratti nu haa tiisu. Wanni islaamummaan himatanii fi miti, dalagaa waan qalbii namaa keessa gadi dhaabate. Rabbii warra gadi dhaabatu nu haa taa'isu. Ribaan haraam, wallaahi ribaan haraam. Namni Rabbitti amane ka ribaan halaala jedhu hin jira. Hayee, tana fa'aaf nama kassasan. Yoo ati waan Rabbiin dubbate dubbattu akkam ta'an duuba? Akkami kitaaba Rabbi himan? Adoo Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, bittaa gurgurtaa Rabbiin halaal godhee dhala haraam godhee jira. Adoo Rabbiin Qur'aana keessa jedhu, birrii maalii fuudhuun haraam jette, maalii fuudhuun haraam jette jedhan. Halaal jennaa sila waan Rabbi haraam jedheen namni halaala jedheen in kafaraa bar. Rabbi hoo waan kanaan akkam haraam jette, wanni halaala anas sirra beeka jechuu isaati bar. Waan Rabbiin haraam jedhee yoo halaal jedheen, yaa akhi, Rabbi sodaat, iflaal. Rabbi warra khayriin waa taasisuuf. Laala, Qureeshii waan jettu tawayta san islaamummaan qabdu. Waqarraruu, Qureeshiin raggaasifte, allaa yudkiluu, akkan seensif, fi nafaqatihaa, waan Kacbaan ijaaran keessa, illaa xayyibaa, halaala malee birriin takka ta haraama akkan seenneedha. Warri kun kuffaara wayta san yaa jara fi ammoo mana Rabbiiti jedhanii ima ijaaran. Aslii garteetiniin ka islaamummaa dhufanii, islaamummaan guyyaa keessa harkaa baddee bara agas waa beekan xiqqoo. Falaa yudkiluu fiihaa mahra bagiyyin, falaa yudkilu, akkan seensifne raggaa'isan, fiihaa, waan Kacbaan ijaaran keessa, mahra bagiyyin, ujraa beera baalageedha, ujraa beerri baalagummaa irratti fudhatte. Beerri wayta garteetiniin zinaa dalagdu, namicha zinaa itti dalagu san irraa waan isiin fudhatte, yoo Kacbaan naa ijaaraa itti as keessa seensifte, saantimii takka akkam fuune jedhan. Laalaa yaa jiran, warri kun wayta kana maal? Kuffaara warri kun. Nama muslimaa amma waan inni itti jiru laala. Kitaaba waggaa mara walirratti qara'uu miti. Waggaa dhufu yoo Rabbi achiin nu eege, bara kanarra amma keessa jirru kanarra xiqqoo nama wayyoo qabu akka taanu yaa jiran. Kitaabni Rabbii nama jijjiiruu qaba. Isirraa garteetiin dhagaa roobni itti roobe akka hin taane. Roobni dhagaa lafa ciisu kana yoo itti roobe garaa isaa keessa seena. Rabbiin akkas nun taasisin. Yookaan kookkii bisheerii lafatti gadi gombisanii duubaan bishaan itti gadi dhiisan qabata, irra yaa'ee lafatti dabra malee. Rabbi akkas nun taasisin jira. Subhaanallah. Falaa yudkhiluu fiihaa, Kacbaa keessa akkan seensif, waan silaa isiitti baasan ka isiin ijaaran keessa, mahra bagii, ujraa beerri baalageen baalagummaa isii irratti fudhatte. Nacuudu billaah. Walaa bayca ribaa, gurgurtaa riba'allee, birrii riba'an dhufte kanallee akka keessa hin seensif. Walaa mazlimata ahad, miidhaa nam tokko, waan nama tokko miidhanii giddiin irraa saaman sanillee akka keessa hin seensifne. Mee ilaalaa jarana, warra kana waan isaan eeggatan. Subhaanallah. Kana raggaa'isanii in ijaarra jedhanii ka'anam, halaala malee haraama akka hin seensifne jedhanii. Wahaabu, in sodaatan duuba wayta amma diiguuf ka'an, ciqaaba Allah, qixaata Rabbii sodaatan, calaa hadmihaa, diiguu isii irratti. Wanni kun mana Rabbiiti. Khaliila Rabbiitu ijaare, Ibraahim. Eenyu ijaare Kacbaa jedhan? Nabi Ibraahim. Beyt almaqdisiin hoo eenyu ijaare? Nabi Suleymaan alayhi wa alaa nabiyina assalaatu wassalaam. Masjida Madiinaa keessa jiru kana hoo eenyu ijaare? Nabi Muhammad alayhi assalaatu wassalaam. Masjidni ambiyoonni ijaarte ka har'a duniyaarra jiru sadeen kanaa jedhanii bar. Beytul Haraam Nabi Ibraahim, Beyt almaqdis. Rabbiin ikhwaa qiradaa wal khanaaziir keessaa haa baasuu hin danda'a. Harka muslimtootaatti Rabbi haa deebisu. Isa eenyu ijaareen? Nabi Suleymaan. Hayee masjida Madiinaa hoo? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Masjidni ambiyoonni ijaaran kaarra lafarra jiru sadeen kanaa jedhan. Wallaahu a'lam. Duuba ayyuha al-ikhwa wal akhawaat. Rabbii warra gorfamu nu haa taasisu. Wahaabuu Qureeshiin sodaatan. Ciqaab Allah ixaata Rabbii sodaatan calaa hadmihaa diiguu isii irratti. Jarana Ka'baa tan amma in ijaarra jenne hayyee walii galle akkamumatti diigne. Rabbi way nu qaxxa'a mana isaa kana yoo diigne. Sila amma gartee balleessaaf way diigaa jiranii isaan tolchumaafi bar. Kana wajjiinuu hin sodaatan. Warri kun wayta kana kuffaara hubadhaa jiran. Laa ilaaha illallah. Wallaahi ajaa'ib. Isii jaranaa way kuffaarri waa garteetiin nurra sossodaata. Rabbi rahmata nuu haa godhu yaa jara. Faqaala lahumul Waliid ibnu al-Mughiira. Waliidii ilma Mughiiraa hin jedhee warra kanaan. Inna Allaha jarana Allahuun laa yuhlikul muslihiin warra waa tolchu in halaaku. Nu tolchuuf diignaa balleessuufii miti ana isin dura diigaa jedheen. Faqaala lahum al-Waliid ibnu al-Mughiira. Warri kun warra akkana warra akkam ammoo kufrii keessatti. Waliidii ilma Mughiiraa maal jedheen Qureeshin tokkoo isaaniiti inni inna Allaha Allahu laa yuhlikul muslihiin warra waa tolchu hin balleessu hin halaaku jedhee thumma bada'a eeganaa ifii jala qabee yahdimu diiguu jedhan. Dura ifii dhagaa irraa fuudhutti seen. Maal irraa ijaaramti Ka'baan? Dhagamaa bar. Hajarul Aswadiin isii keessa taa'ullee hoo maal? Dhagama sunilleen. Dhagama kanaafuu ganaa irratti haasoynaa yoo Rabbi fedhe san maraahu. Fatabi'uuhu eeganaa wayta Waliid ibn al-Mughiiraa kun isaan dura diige fatabi'uuhu isa hordofan fi hadmihaa diiguu isii keessatti. Dura ati dhagaan dura buqqisi jedhanii sirratti ilaalla. Yoo waa si dhawan tokko ittiin kaloon. Yoo ati nagaya baate nu martuu hin dhiine. Ajaa'iba yaa jira. Eeganaa yoo isaa dhagaa buqqisee nagaya bahe argan namuu itti seenu. Fatabi'uuhu waliidiin faana deeman fi hadmihaa isii diiguu keessatti hattaa wasaluu bihaa. Haga gubbaarraa gadi diiganii wasaluu bihaa isii tana geessanitti ilaa qawaacidi Ibraahiim alayhi wa alaa nabiyyina as-salaatu wassalaam. Hundee Ibraahiim duraan dhagaa inni lafa keessa kaayee naga gayanitti. Dhagaa inni garteetiin duraan lafa keessa kaayee akkasiitu jira bar. Sanirraan gayan gadi oofanii. Hattaa wasaluu bihaa haga Ka'baa tana geessanitti diiguu keessatti ilaa qawaacidi gara hundeewwan Ibraahim duraan lafa keessatti ijaare. Thumma akhadhu eeganaa eega diiganii irraa bahanii akhadhu yaani shara'uu in seenan fil binaa ijaaruu seenan amma. وخصصوا لكل قبيلة جزءا منها gosa maraafuu humna adda addaa godhan. Ilmaan ebalu bakka sana haa ijaartu. Ilmaan ebalu bakka sana haa ijaartu. Ilmaan ebalu asiin haa ijaartu. Ilmaan ebalu asiin haa ijaartu. Gosa maraafuu addaan godhaniif. Isinii galaamni dubbiin kun. ثم أخذوا eegana in seenan fil binaa ijaaruu keessatti. وخصصوا kophaa baasan لكل قبيلة gosa maraafuu جزءا منها humna isiirraa ta'e. وكان الأشراف يحملون الحجارة على أعناقهم. وكان تهن الأشراف warri gurguddaan ka duraan gartee biyya keessatti hayyuu jedhaniin jaarroleen يحملون الحجارة dhagaa baatan على أعناقهم lubbuu isaanii irratti. Dhagaa Ka'baan ijaaranii nam tokko irraa guddisuun hin ta'u jedhanii asirra guuratanii deemanii. Yaa Rabbi warra khayriin waa taasisu warri akkana dalagu kun maal kuffaara. Kuffaara gadi akka hin taane. Allahu المستعان. وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعمه العباس في من يحمل. رسول ربي اللته وعمه العباس رضي الله تعالى عنه. أبديران إساء عباس اللين في من يحمل ورد أقابات وكان كيس جيرانية. رسول يونا قال نساء كم جنة جرا 35 درجة جيسامي. كان رسول في عليه الصلاة والسلام أبديران إساء عباس اللين ورد أقابات وكان كيس جيران. وتولى البناء بناء رومي اسمه باقوم. وتولى إمه مو البناء إجار ورد كون دقاها قوره ملي نم دقا كان ولير نقوين. Bannaa'un Ruumiyyun, namichi akka waa ijaaru ka biyya Ruumii dhufe tokko maqaan isaa Baaquum ka ta'e kanatu ijaaraa jedhan. Warri kun dhagaa baataa. Watawalla albinaa, ijaaruu kana ni moohee. Bannaa'un ijaaraan Ruumiyyun, warra Ruum ta'e tokko maqaan isaa Baaquum ka jedhamu. وضاقت بهم النفقة الطيبة عن إتمامها على قواعد إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. وضاقت بهم إسان الراد النفقة والنكعبان إجارا الطيبة حلالة عن إتمامها إسي قوت أرى إن أنكتف وأن حرامات تقب كيسن سينسي من الجنة دنيان حلالات ولك فننكتف على قواعد إبراهيم هندي دران النبي إبراهيم irratti ijaare san bakka saniin gayanii ijaaruuf isaan hanqatte. فأخرجوا منها، alatti dhiisan duuba kacbaarra نحو 6 أذرع، waan haga dhundhuma jahaa، من جهة الشمال، jiha bitaa aanuuniyya. Hijrii waan jedhanii nama gartanii ijaarmaa tokko ol dhufee as nama ga'uun garree jedhan ka janaazaa faa keessa guuran si agartanii si hambittuni warrummaan dhaqellee homaan laallee dhageesse. Hayyee, mee isin gaafadha, corooraan kacbaadha yookaan ashandaan isii ka bishaan mataa isii rabbu irraa bu'uun garamaan miizaaba jedhanii, miizaabul kacba garamaan gara hijrii sanii, hijrii san keessa gad hin buusu. Ilaallee isin dhageettanii. Yaa Rabbi, itti nu deebisi, yaa Rabbi, itti nu deddeebisi, yaa Rabbi, itti nu deddeebisi. Egaa meeshaa machii bitannu imaamaa faa ka makiinaa qabullee gartee waan makiinaa akkasitti hin argamne ka achii bitu laale malee maal goonaa? Kacbaa Rabbi akka allaallaa yuna. Allahu almusta'aan. Wallahi warra biyya ambaa yoo argitan kacbaa, mataa kacbaadhaa laaluun cibaadaa jedhan. Yoo ati isaaf kacbaa hedduu dhaabatte siyyuun dhiisu. Kacbaa Rabbii tan akkatti isaan daawwatan, akkatti isaan kabajan, ajaa'ib. لا إله إلا الله. يا ربي nullee khayrii nuu kenna. Duuba أيها الإخوة والأخوات، Rabbi warra gorfamu nu haa taa'isu. فأخرجوا in baasan yookaan alatti dhiisan sinii galaami afaan kiyya kun منها kacbaarraa نحو 6 أذرع، haga dhundhuma jahaa alatti irraa dhiisan. Maaliif alat dhiisanam? Nafaqaa halaalaa, waan halaalaa ka ijaaraniintu hanqate. Bakka silaa hundee Ibraahim dur irratti ijaareetiin isaanii gahu namichi garteetiin ijaarullee wahiin ijaaraam yoo akkanaan ijaara. من جهة الشمال، jihaa bitaatiini amma hijrii jedhaniini as nama gawsan sanii jechuu ka irraa alatti dhiisan ka kacbaarraa gara Shaam yookaan Beeytal Maqdisitti aanuun achi hafe san ka as nama gahee dhaabat si agartanii jedhan ka namni hedduun keessa seenee keessa salaat sani wanni alatti dhiifame. Girgiddaa agasii wanni godhanii dhiisaniif kunillee kacbaarraa beekaa jechuu. Xawaafa wayta godha, wayta kacbaa irra naannoytu isallee kacba mogootee irra naannoytamoo isaaf kacbaa hedduu baate irra naannawan kacbaa irraa jechuure wanni irra naannoytu. Rabbii warra waa fahamu nu haa taa'isu. Warra hin dhaqin illee Rabbiin haa geessu, ha dhaqe illee Rabbiin itti haa deddeebisu, hin danda'a qudraa isaatiin جل وعلا. Duuba أيها الإخوة والأخوات، dhundhuma jaha irraa alatti hambisan. وبنوا عليها جدارا قصيرا، كالت أفسان الرت إجارا قرقدا قبابا إسايا، علامة أك علاماته أنه من الكعبة، بكين سن الله كعباته أك علاماته هقس قبابا سن الرت إجاراني أتشدي سنية. وهذا الجزء هو المعروف بالحجر والحطيم. همني ألت أفتسن هو المعروف كارد بيكماتو حجري يدنيني yookaan haxiima jedhaniini maqaa isaati. Kun hijrii Ismaa'il warra jedhu fa'a jira, qabriin Nabi Ismaa'il achi keessa warra jedhu jira. Warri kun guyyaa san bira jira hambana gaafa Nabi Ibrahim qabbara bakka isiin taate Rabbitu beeka. Qabriin haajee balu tashee balu eessa tawaliyyee balu jennee warra qabrii hambaa odeeffatu. Maal qabriin gabbarra? Eenyuun gabbar? الله سبحانه وتعالى. Qabriin takkalle abbaa fedheetu ambiyootallee hin gabbaramtu. والله rasuulli keenya adoo jiru kadhate عليه الصلاة والسلام قائلا: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Qabrii kiyya yaa Rab taabota gabbaramu narraan godhinii rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. وبنوا عليها irratti ijaaran. Bakka Kacbaa irraa alatti hafe san ka gartee nafaqaan isaanii gahuu dadhabe, jidaaran qasiiraa, girgiddaa gabaabaa isaa irratti ijaaran, calaama, akka calaamaa ta'uuf, annahu min alkacba, kacbaa irraa ta'u. Namni gartee bakka san seenee keessa salaate garaa Kacbaa keessa salaatee jedhama bar. Garaa Kacbaa nabiyyiitu seenee keessa salaate alayhi salaatu wassalaam. Bakka sanii salaatuun kacbama keessa salaatu jedhama, kacbaa irraa hireen. وهذا الجزء hubni kun ka alatti amma hafe sun, hayni alatti kacbaa irraa hafe ka dhundhumaa gamii, dhundhumaa gam jenne jara ja, هو المعروف ka ardha beekamaatu isa بالحجر, hijri jechuun, والحطيم, حطيم jechuun maqaa isaati kun. ولما وصل البنيان إلى موضع الحجر الأسود أراد كل رئيس أن يتشرف بوضعه في مكانه. Adoo oofan, adoo ijaaran bakka hajarul aswad taa'u gayan. Haye, hajarul aswad dhagaa gurraacha jechuun cubbuu ilmaan aadamtu gurraatteessa jedhan. Akkasitti rasuulli keenya maal jedhe alayhi salaatu wassalaam? نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم. والله رسول ربي كان عليه الصلاة والسلام: نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم. Gaafa jannata keessaa bu'u dhagaan hajarul aswad jedhan sun, yaa jara, namni isa dhungate, dhagaa jannata keessaa bu'e dhungate, jannata illee rabbi nu haa kennu. Subhaanallah, yaa abboo, hin dhageetta, waan odeessan hin dhageetta. Amma na ijaara, amma toora bita, yallaa hin jedhin, inni hajjaan jedhi, qamadii tana yoo rabbi waa keessaa sii razzaqe, warra khayrii rabbi nu haa taa'isu. Waan gaggadhee, waan jalee tana hin niyyatina, waan gugurdoo niyyadhaa, rabbi itti isinii guutaa jaran. Rabbi arjaa qabnaa mi ka garteetiniin gootaraan isaa akka waa kalaqe irraa keessumaa baasaa takkaan hirdhan. Rabbi akkanaa waan qabnuuf ifitti itti qeessinaa kadha. Rabbii warra khayrii argatu nu haa taa'isu. Gaafa jannata keessaa bu'u dhagaan kun aanan caalaa addaataa jedhan, walaakin cubbuu ilmaan aadamirraa achitti dhiqamtutu akkasi gurraachessee. Kanarraa maal fudhan? Cubbuun ilmaan aadam ka dhagaa silaa waan beeku, waan goggogaa jedhaniinu akkana gurraattessitu, qalbii namaa hoo akkam godhitti? Kanaaf laaluu qabna akkasitti, insha Allah. Rabbii warra cubbuullee dhiqatu nu haa taa'isu. ولما وصل, hogguma gahe, البنيان, jaarmayni kun, إلى موضع, bakka, الحجر الأسود, حجر الأسود keessa taa'u sana hogguma gahe. حجر الأسود kun nama maraagalee jiran, bakka akkana mataa seensifatanii dhungatan takka argitanii, achi keessa jira. Inni uma xiqqaa isaati, duraan guddaadha, laakiin biyya hedduutu hatee, zamana dheeraa biyyaa baaseet irraa waa hedduu cabsattee, waan irraa irraa fuudhanii bee. Duraan inni waan guddaa biyya akkas goote mara jira. ولما وصل البنيان, jaarmayni hogguma gahe, إلى موضع الحجر الأسود, bakka حجر الأسود keessa taa'u sana hogguma gahe, أراد كل رئيس, cufti hayyuu gosaatu in fedheedhan, أن يتشرف, kabajaa yookaan ulfinna dabalatuu fedhe, بوضعه في مكانه, dhagaa kana ol fuudhee achi kaayuun ulfinna dabalatuu fedhe. Warri gartee hayyoota jedhanii, warri matoota, kunillee anakkaaya, kabajaa idaadhu, kunillee anakkaaya, kunillee anakkaaya, irra wal dhabuun dhuftere. وقصة التحكيم reef jennu tana kunam duuba itti isaan fedhan. فوقع بينهم التنازع والخصام. فوقع بينهم, idduu isaaniitti argame duuba, التنازع, waldhabbiin, والخصام, walloluun. واستمر 4 أيام أو 5, guyyaa 4 yookaan 5 akkasitti turan. Isimmaa keessan nu kaaya, gostuun illee isimmaa keessan nu kaaya, irratti wal dhaban. Wanni kun waan guddoore, waan namni isa ol fuudhee achi keessa kaaya, taariikhni nama sanii wayita mara dubbatamu kan dagatamu. Kanaaf gurra yaadanamuu guyyaa 4 yookaan 5 akkasitti oolan irratti wal dhabanii. وكاد يتحول إلى حرب دامية في الحرم. وكاد in dhiyaate dubbiin يتحول, jijjiiramuutti, إلى حرب, gara lola, دامية, dhiiga, في الحرم, harama keessatti qoma dhiiga walirraan naqinnan. Saafa dhagaa kan kun illee nutu bakka isaa kaaya, kun illee nutu bakka isaa kaaya jechuudha. إلا أن أبا أمية بن المغيرة المخزومي تداركها بحكمة. أبا أمية أنا ما يدنين تكت المغيرات إني بني مخزوم الرأي تداركها لولة عندك بحكمة وهي تنجان. وكان أسن رجل في قريش. قريش كيستنا مغني سابدوتي الأنجارتين. ها نما جارتا nama ganni isaa guddatte ka xiinxallaa qabu ka dubbii beeku ka garteetiin hin idnii rabbiitiin nama itti tolchuu danda'u. فاقترح عليهم أن يحكموا أول رجل يدخل عليهم من باب المسجد إلى جرنا وانقون كان في جتة والانفتنة كعبان مال كيس جرتي سجنا مسجد الحرام كيس جرتي مسجد كرا كيس جرتي كعبان كان مو كنامي كان في وانقون akkanumatti teenne nama dura hulaa tanaan masjida gadi seenu nama sanii murtii nu jedduutti godhi haa jennuuni nu akkana irra wal dhabne akkana godhaa jedheen Abaa Umayyaan kun. أبا أميان كان تداركها بحكمة وكان أسن رجل في قريش فاقترح عليهم إسان كدت اقتراح إسان قافته الدبي أن يحكموا كمرتيسا وركم قدر أول رجل درنا مش يدخل سينو عليه إسان الرت من باب المسجد ولا مسجدات درنا مع السيل نما سين ودو مرتيسيدان فقبلوا ذلك تبيتني الرافضتني واتفقوا عليه الرت وليقلم. وكان من قدر الله أن أول من دخل بعد هذا القرار هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سبحان الله. وكان تهيئا من قدر الله والرب نزل الدبر سره أن أول من دخل درنا مسينه بعد هذا القرار إيه قرار كناتي إيه قواني سان رتي وليقال نيتي رسول ربي تهيئا درنا مسينه عليه الصلاة والسلام. فلما رأوه حكم رسول أرجن كأشين قسين رسول ما أرجن نريه ويتتنا جرا صدقني شان جنة هتفوا إلا اللبن هتفوا إلا اللبن وقالوا هذا الأمين رضينا كوني محمد الأمين جالني جالني جرا أكتي سين كبيدو أمانة إني قباس ولا أكتي بيت ورتنيم لكن قاف ما آداب بوتا ديسا إني دين دبين أمات لكن إرجم نبي ما أرجته هذا أبوتا إيسا إذن كرامتي أبوني كنا وردانا قفكوه واني جري سندلا إذا كرامتي قاف واني سن كران تين جري عقلين قبض يتش وماره وانا أبوني كنا دلق ذي إيسون أبوتا كنا اللي عقلين قبض إني الربسو إنديف نويداني رتي كنا نما دوران أمين يعني عاداتنا كسمة تنوان إسم بيقوت يا جرى ربي نقا نهاباسو ذوبا هذا الأمين كن أميني رضيناه جالنا هذا محمد كن محمدي عليه الصلاة والسلام. فلما انتهى حكم رسول جه إليهم قال إساني عليه الصلاة والسلام وأخبروه الخبر حكم قرتي أدويت أديسا وأن كانت الرتي والأبنه أبا أميان نما جرى مسجد زينو متسا قرأت أن جد بيتا يعني وأخبروه أديس الرسول الخبر أدو حقويشان كان قدن أخذ رداء ويافو لرسول الله عليه الصلاة والسلام ووضع فيه الحجر الأسود أجا إسان الرت والدفن كان فوده وياسن كيسكا وأمرهم أن يمسك كل واحد منهم بطرف من الرداء ويرفعه كسوال تبدتنا مركيسا نما تكتك بازا نمو وياسن أجيها قبته يا الرسول رب عليه الصلاة والسلام يا جرى حكمة أكم ربك الناس. ووضع فيه الحجر الأسود لقاه ودي كيس كايت ويا كيس وأمره مثان أجج أن يمسك أكاكف كل واحد منهم شفت تكو إسان الراتيتو تكو تكو مرتنو بطرف قد من الرداء ويا الراتي كبتي ويرفع وك الفوت هاي مرتنو ستين مو كبتي ولينكا يريبك إساسا جيتسو. فلما وصل الحجر الأسود إلى موضعه ويترقام ويان الفولاني بكتزات كايا مجه أخذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم بيده رسول يركزا كبجمت أرقوبت سنين فودي عليه الصلاة والسلام. أجائب أجرنا نما نبي محمد وياك يا ما. Harka isaa tanaan hawdii obaasu jira jedhan. Kun ammoo kama qodaalee achirra tattaa'uun dhugu jira, gariin ka harka isaatiin inni obaasu jedhan. Subhaanallah. Rabbiin rahmata nu haa godhu yaa jira. Rasuulli harka isaatiin fuudhee ووضعه في مكانه bakka san kaa'e. وكان حلا حصيفا رضي به الجميع. وكان تهد بين كن دلقان كن حلا هيكو حصيفا بريدة رضي به الجميع كنمن من رجالته تهيه. Namni martuu irratti walii galee kana jaalatan. Hallaa jechuun hiikoo hedduu isaaniit حصيفا بريدا رضي به الجميع كنمن من رجالة. والحجر الأسود يرتفع عن أرض المطاف مترا ونصف متر. حجر الأسود كن lafa irra xawaafan ta masjida irra deeman san irra mitrii tokkoo fi nisfii mitrii hagas irraa ol fuudhamaaya. Jaraan way hundee ka'baatiin jala lafa jiraasi yoo mitrii tokkoof nisfii mitriiti jedhan, bakkee inni jiru san irraa haga lafaatti hagana lafarraa ol fagaata. Hayyee, hajarul aswad kan dhagaan kun aslii isaa eessaa bu'e jenne jedhan? من الجنة. Nama garteetiniin achuma deebi'ee qiblaa sanitti salaata malee achi dhaqee gala malee waan isaatu hin beeyne hedduu jira ka muslima ifiitiin jedhe. Namni waan ifii hin baranne maal jedhan? Ka waan ifii hin baran rabbi warra baratu nu haa ta'isu. Hayyee, أما الباب فقد رفعوه نحو مترين حتى لا يدخل إلا من أرادوا. أما الباب fulaan ka'baa ammoo balbalti isaa فقد رفعوه نحو مترين haga mitrii lama lafarraa ol fageessan حتى لا يدخل akka hin seenneef إلا من أرادوا nama Qurayshi seenuu isaa feete malee. Kortoo itti hirkifatanii kortoo irraan koran. Duraan Qurayshi akkam gooti? Kortoo itti hirkiftee yoo namni irraa ol deemee seenuu ka'e jalaa fuutee faa lafaan dho'itiidha. Nam gariin akkas dalaga. Fulaan isii ammallee akkasumaa lafarraa ol fagaattiin agartan moongarre jedhan lafatti maxxa akkuma deemaa dhufaniin hin seenanii warra kortoo yoo koran malee hin dhaqqabu. Ol hiixateet nam dheeraa hin dhaqqaba jala isii akkas hin ta'u isi qajeelatti ilaalame insha Allah. Duuba وأما الجدران ammoo girgiddaan isii dhaabdi isii فرفعوها 18 ذراعا siqilee yookaan dhundhuma 18 jedhan dheerinni girgiddaa kana. Hayyee, amma gayaa agas yoo isin laaltan fooqii hagamin taha yoo akkasin laaltan? Amma kaabaan sadin ta'u, gurfaa sadi ta walirra jirtu, gurfaa sadi ta walirra jirtu in ta'a fakkaata. والله أعلم. Hagas takka ol fuudhan 18 ذراعا dhundhuma hagam jenne? 18 girgiddaan isii dheerin. Hajarul aswad lafarraa bakkeen inni jiru hagam jenne? Mitirii tokkoo fi nisfii mitirii haganaa jenne. وكانت على النصف من ذلك duraan ammoo nisfii saniiti, nisfii dhundhuma 18ti duraan. Amma gaafa Qureesh ijaartu kana 18n geettee jechuudha. Duraan dheerinni isii hagas hin gahu. Nisfiin 18 hagam? Sagal. Duraan sagal callaa jechuudha. Amma waytamaayyii ijaartu kana ka rasuulli rabbi illee keessa jiru عليه الصلاة والسلام 18n gahe. وكانت duraan taate على النصف من ذلك نصف 18. ونصبوا في داخل الكعبة ستة أعمدة في الصفين ثم سقفوها على ارتفاع 15 ذراعا وكانت من قبل بدون سقف ولا عمود. ونصبوا عند التابور قريش في داخل الكعبة garaa ka'baa keessa ستة أعمدة utubaawwan jaha, utubaa jaha keessaa qabdi jedhan. Haga ammaatti illee akkasuma yaa garaa isii keessa utubaa jaha jira. في صفين utubaan jahan kun saffii lamatti dhaabataa jedhan. Saffii lama isinii galaami? Sadihillee saffii tokko, sadihillee saffii tokko jedhan. Ka'baan utubaa gam qabdiyen? Jaha. Rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام gaafa inni seenellee jahanuma kana qabdi. Utubaa sadiif duubatti dhiiseet, lama gara mirgaatti dhiiseet, tokko gara bitaa ifii dhiisee hedduu sanis salaate rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام كما في صحيح البخاري. Yoo kasitti dhiisanii rabbi sii qaddaree seentu taate sadiif duubatti dhiise rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. Sadeen duraa, saxraa duraa sadeen, lama mirga dhiisee tokko bitaa dhiisee achi salaateedha عليه الصلاة والسلام. ونصبوا عند الدافنجن في داخل الكعبة، كعبة كيس 6 أعمدة وتباونجة في صفين، صفي لما قراني، ثم سقفوها إيقنا قبال قبايسين سقفي قراني في نجارا على ارتفاع 15 ذراعا، على ارتفاع الفودما 15 ذراعا. عندما كل شيء الرد سقفين أساس جيتشو، عندما كل شيء يو إني تهي كجدار كعبة راهقم قد يرى. هاي ككعبة كل سديت إني هقم الراجل جرى سقفين سديا كنا يجو. نما قرين قال في دبينكم سقفي كينيا قبا كروم نبودو كنتو ككعبة تيجرى يجو على ارتفاع 15 ذراعا، وكانت من قبل بدون سقف. دران سقفي وهي تنقبض الروم بقول لك كسمان كيسبوا قريش قده ولا عمود وتوبا لين قبض دراني. أما إذا سقفي ذرة قبا كان قول توبان جل دابت ويا فارس إنهاف ويجو. أما هو سقفي قبضي قبان يسي شوفامو أكمام نعم لا لجرا فوق الرتل البادني إلا لجرا قبان شوفا فوق الرتل البادني أكم إلا لجرا وان براتو أم كتما إن أنين تنايور أنا كم إلا فبرت كم وان مرداو أتى من ربي كم إلا لمو بجيلت لا نزيزنو خير مدوت الرافجة لما إن شاء الله. وكانت من قبل أشدرة تاتي بدون سقف كسقفين قبل ولا عمود تباليا كعبان كانت إجارمتي بك أيضا كعبان تمروه الدو إجارمتي نبي إبراهيم دور اللي إجارمتي نبي إبراهيم اللي إجارة أشياء اللي قريش كانوا كانت إجارته رسول كان عليه الصلاة والسلام قاف جرو سامان جد بيتي قتل مجهة الرألت في جنة ميره عائشة يا أمير رسول عليه الصلاة والسلام سلا قريشي تنتو إهو أمنته يو أني ديجي بك دوران إبراهيم جاي سنين جاي كعبة اللي ديجو جمراني نانجتة سابقنا إسلام مرة شاتي سدات ماله سلا تشينجايا يو ندوبا نمو إجارون كإسني ملا تتاته كوت يا عائشة سيغرتي سايدانيني بك إبراهيم رت إجاري غرتي رسول رب عليه الصلاة والسلام. ولكن يوم كعبة دي قلت نبي محمد كايا كم جاره كات كعبة يودي مال جلا يعني منافق أغرتين بدي بك عبد الله بن أبي بن سلول فايو نجيسيو ورأيت أمانه في تاجر أي ستة يعني يقول الله كناف وأنا كنام رئيس رسول ربي عليه الصلاة والسلام نما حكمة أجائبة قف ربي ورقر فمنها تايسو أكنت إجارمته كعبة أكنت إجارا ربي ورد طوافنها تايسو آخر الزمان اندي قمتي دري كعبان هركين نورت يرى حبشة حبشة هركا حبشاتي أبو مكانه بليس تجارة كم لا إله إلا الله هذا مات يا ربني بيت يوت إيش رأي نمني كعبة كل آخر الزمان تسنيم يوت إلى حبشات نعمة أبو ورث النهي مثل مقامته نمبدي منه ورمو برات آخر زمانات تجنار كعبة شرت ديجم ويد كأني به أسود أفحج أكوان من تنلي عليه أرجوك آخر الزمان ديجوسان قرة چلو كبوكا كهجا دقات كتبكم فودي أم بكني فجيس صدر بايدون رسول ربي عليه الصلاة والسلام. إيجا إني ديجي بمسيسل بك إسين الرادي قمت سنير طواف هدايا ورئ دوبان حج يا جرا. كناف هارون كربي أدو إسين دعوة الوقت بتشيزيت الحمد لله. من توت مرارة فينا لك بتشيزيت. ربي إنتو هذه الدين. سيرته عليه الصلاة والسلام قبل البعثة حال رسوله إرجمان درها كان إرجمين حال إذا كنت كان يسني تدبلا الأمس. سيرته حال رسول عليه الصلاة والسلام قبل البعثة إرجمان درت نشأ عليه الصلاة والسلام منذ الصباح سليم العقل. نشأ رسول ربي قدس عليه الصلاة والسلام منذ الصباح خبي ما إسار راقبه سليم العقل نم عقلي إنسان نجايا عقلي إنسان هم تو تك وانجب ما انقب وافر القوى هم نسال لقوتو نزيه الجانب كمدي نساء قل نما واتممت أنفمني كوالاك النيتشو فترعرع وشب رسول ربي فترعرع انت في جباته وشب ان درققومه ونضج ان بالشاتيان. وهو جامع للصفات الحميدة والشيم النبيلة. وهو جامع هال ولك بتاته للصفات الحميدة بففرحمت والشيم النبيلة هال قجاري هال ولك بتاته قدتين. فكان طرازا رفيعا جانب الفؤلمات رسول من الفكر الصائب إن الله وأنمت قبات أرى والنظر السديد لا شك أجيلا قبات أرى ومثالا نهائيا في مكارم الأخلاق. ومثالا نهائيا فكي الرمايته في مكارم الأخلاق حالة تلن هالا كيست فكي الرمايت رسول عليه الصلاة والسلام. ومحاسن الخصال رويني ففارفمتون إرى أرقمو كيست كإرى رماته. امتاز بالصدق ورى زمن إساء ورى قداء إساء الراوان إني فويمين مال بالصدق وقاد بدء والأمانة أمنمودا والمروءة حال بريدة قباتودا مروءة وهي تخلق الإنسان بخلق أمثاله ممن يراعي آداب الشرع. مروءة حال بريدة قباتو والشجاعة قوتما مس جغنما قباتو كان ربي ساكن ينباوليه نبي محمد عليه الصلاة والسلام جغنا بس ويتجهادا نما أكم جبأته يستك إتعايلو لا يا الرسول كون مرتو يسدوب جريش يسدور ديما نما أكم جبأة. وكنا نتقي به إذا اشتد الحرب ورنين الصحابة ويتلول لك كان جبأت إذا وانتي قد أنه يرنقاب قري سندور ديما يجو نما قرتيتني إنكا كتاب ربي بيكو وأولو يون سيسوتي نجتقص نبي محمد عليه الصلاة والسلام. ربي ور خيرين واتايزو نمن ما لولا أم ببرسي أم بكات أم بقرتي سيوه نزيد. ربي ور خيرين واتايزو جنة شجاعنا ما كثير يوم حنين وهو على بغلته البيضاء عليه الصلاة والسلام. قاف دول حنين هجرة الراسنا سدين مالي أبتي دي رسول ربي غانجي موفر دامبنا gaangeen gartee haga fardaa gulufuu dandeetti adooma baqatanii illee waan nama baasaatii miti bar gulufan qabdu gaangeen farda irra gulufa gaangee farda addaan beeytu hamba nafti warra waa baratu nu haa taayisu gaangee abbataa deema jedhan san wajjiinuu maqaa isii hima ammallee ana nabiyyu laa kadib ana ibnu Abdilmuxalib ani nabiyyi nabiyyummaan tiyya kijibaa miti ana ilma Abdilmuxalib يا رسول الله عليه الصلاة والسلام. عبد المطلب كنا كاكو ذاتي أنا إلما عبد المطلب كاكو نفوامن ومان كاكو هنجراتي أكنا يا نما قرتيتني ورانا متأتك يوم متى أكس دبتي قرتي إفهموا دي في بكين جرون أولاني أكنا ما كنا فكلوا لي أكسي جوازتي مقعي في من محمد شجاعة كان رأي ها نم كتاب بيقولوا كي كتاب ربي إذا قد أمنا ومدوءاته كثيرة رب ور خيرين واتايسو ليه ولا الله يا ربي فديه إن شاء الله. رسول ربي عليه الصلاة والسلام شجاعة ذاتنا ما كان أنا النبي لا كذب أنا نبي لا الكفار اللي إن بيكو إنسان دقايا كما يوتي بما أنا ابن عبد المطلب أكن والله رسول ربي عليه الصلاة والسلام لا بدري هو قاف دولة بدري كربي ومن توتا تمسك كفارة كيسان ربي أما اللي زمان مرا كفارة هاتك كيس آمين كفارة في ور كفارة جهالة كجلا يا أولي ربي هاتك كيس والله أن تنيت وانو في درانوي جلاياتون تون إدمي إفتين جيفن كناف قاه بدري لا يتقدمن أحد إلى شيء حتى أكون أنا دونه نمني تكون درا ويتين درفمين حق أن إسين درا لولا درفمين وأما رئيسين قرسي يا رسول ربي لولشيسا درا ديما هيتو نبي محمد عليه الصلاة والسلام ربي دي ركسين واتاي نمني مؤمنا كربي تأمن اللي نبيي في تبهوقا أكستهوقا فنما خيري ربي نواتاي أما دوغتي مسجد متوقع هديقة مغفار يلي نمن دوبا نقوتو ما تنانغيني قصي تيتو كم تويد أنين أمو إماما اللي بكبوزي في البيت مسجد مكرارة مسجد مقوداكا ربي نوهاتيتو وانمتو ربي انتم في ديني هديقة مغفار أني ما تنانغيني دوبا ياون دفن سلا قصي تيتو كم تويد أنين أمو نم درائس درسي كخراهم تورتي دوئتي من جهنم سينو يقول الله المستعان ربي ور خير واتايزو. Diinaan Rabbii nabiyyiin Rabbii nu biratti hin tuqamin jiran. Adoo nu jirru diinaan keenya yoo bade diinaa duubatti hafnee jiraatuun maal nu goot? Bu'aa qabdi? Wallaahi bu'aa hin qabdu kolle. Kanaaf diinaa Rabbiitiif fidaa ta'uu qaban. Washajaacaa dignummaa qaba Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Walcadli qixxee dalagu, walxikma xikmaa qabaatu, walciffa issiksuu, walzuhd duniyaarraa gabaabatu, walqanaaca وما ربي نساقود جالته، والحلم والصبر والشكر. والحلم والصبر بمعنى واحد، أبس قباته والشكر ربي في فرفته جيسا إرادة رسول عليه الصلاة والسلام. والحياء شكر رسول ربي قل عليه الصلاة والسلام كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. هل كان انتابت أن صلاة تهجده حق إسات إيتويتر. فقالت له عائشة رضي الله تعالى عنها: يا رسول الله قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. سبوت يتدبر تغنا سر أرقم كل ربي سيدي تجرى ما كان يركبت. فقال: أفلا أكون عبدا شكورا. دبرك ربي في قلتهم فتنتهوا رئة ربي سبوت مرنا إيفه قلت مثني يفون دابت وانتيسا حق رسول ربي. والحياء وأن ببدو الرقان يفتو في ستنا ما جائبة. كان أشد حياء من العذراء في خدرها رسول ربي عليه الصلاة والسلام. انت لدبرات قول كيس جبسني رواقان فتايا نما قرتيس توكو فولة ديبئة وانجلو الرسول يواني ربين هاكبا جمسو جد تكيفم تمالك قافت الرافون دندو رسول والله فول لسا ديمتي هدي أماتون هغنو الباتي قونك ساول فودمتي أجائبتا. والوفاء قوتو كيست، والتواضع إفقدك أبو كيست، والتناصح نصيحة يادو كيست نما أجائب رسول ربي عليه الصلاة والسلام. هاي جنا حالة رسولة فول إساء كنيو ديمس إساء كنيو ميل إساء كنيو حركة إساء كنيو كان مرات فابر يو رب في سابق أنا كيست. أما نبي محمد أبدو يو أرجيتات إذا تو مالك بيت نمني قرتي أبدو نأرجي وجا من أرجي شيطان نتي فكاتو جاء رسول ربي. سورة نبي محمد دي إيه النبي محمد في جتشون دندو شيطان نيرا. ولكن أكسب بيكو قدن دي صفة إساء دور برت يو صفة إساء دور برت تيتشو ربي وربرتنا هاتايزو. وكان على أعلى قمة من البر والإحسان كما قال عمه أبو طالب. وكان رسول الله عليه الصلاة والسلام على أعلى قمة متى بارجر من البر تلت أرة والإحسان تلدلق أرة كما قال عمه أبو طالب أكبران أبو طالب جلبنا. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمال اليتامى عصمة للأرامل. أكنا إذن أبو طالب يعني. وأبيض أي وهو أبيض نبي محمد كن أبي أبدي أبو طالب. يستسقى الغمام دوم السر أبايو كاروبا بربادا بوجهه فول إساتين. نما كان ربي وابيس أجائبها. صحابان قرتي زمن نبيي أجن نبي ما رقتي يوروبني دافتو يا رسول ربي هورين هلاكم نمني هلاكم ربي نوكدو يدنيني من رسوله وان سن أكوار ربي قرتيسين نما كان يستسقى الغمام دوم السر أبان إن بربادان بوجهه فول قربا كناتين جرى ويتكان رسول ربي تكايل ثمال اليتامى إركو يتامات الليل نما يتامان تركتك يتاما وقل عصمة تك إن للأرامل دبرتوتا إيسان قبني في الليل تك إن أمري إسيتين دابتا أكنا يدين الرسول ربي أكنا جرى عليه الصلاة والسلام. وكان وصولا للرحم نما رحمة في الليل أكامت أنفت رسول أنا في تاودة تبدنسي نموان أكنا مئة وكان في رادة أبي جرى لا إله إلا الله. وكان وصولا للرحم نما أنا في الليل أكامت أنفت إن آل أبي فلان ليسوا بأوليائي إنما وليي الله ورسوله وصالح المؤمنين ولكن لهم رحم سأبلها ببلالها أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. والرئبال جال اللي قيامت ورآنا إذاتي بك مالي بسبب إذا ربي تكفروتي فكنا يا رسول جال اللي يا رب إيقنا قرتيتني إنما ربي تأمنه حاجن ومورس نكز الله أتو رحم ما ولك أبنا إما أنسى يا رسول ربي. وكان وصولا للرحم عليه الصلاة والسلام رحمة كم إما تنسى رسول ربي عليه الصلاة والسلام ورى مصر عن آمن رسول ربي. Warra Misraa dhaamuu beeytaniifi warra Misraa wanni inni dhaameef maal? Maariyatul Qibxiyyaan hayyee eessarraa isin? Warra Misraa kanarraa jedhan. Saba kanaaf warra sanuu dhaameemi Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ka isaan akkam jira? Hamuulan nama akkaan baatu limaa yuthqilu kawaahila annaas waan duyda namaa irratti ulfaatu ka namni baatuu hin dandeenyellee baata inni. Homa ol fuudhanii baatan hin seenati. Waan gurguddoo silaa namni hin dandeenyellee Rabbiin dandeesse jechuudha Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hamuulan ka baatu tahee limaa yuthqilu kawaahila annaas waan duyda namaatti ulfaatu. ويساعد غرغار من أعدم العيش نما جرودك وان جراتون دبل حتى يصيب الكسب هجن كداف أرغدت إن غرغارة رسول. وكان يقري الضيف كيسما كيسمي ورا كيسما لك كيسمي ربنا هاتاي. ويعين إن غرغار من نزلت به النوازل نما واتقلن اللي إن غرغار برقابة يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. وقد حاطه الله بالحفظ والرعاية. وقد حاطه الله ربي ليس تكساجر يو كان سمر ساجر بالحفظ تكيفيت والرعاية تكم حفظ والرعاية بمعنى واحد. وبغض إليه ما كان في قومه من خرافة وسوء. وبغض إليه قال رسولات جب ما قلت ربنا جل وعلا ما كان في قومه وان قريش كيسجر من خرافة كجبيتين خرافة. الخرافة الحديث المستملع من الكذب أن وسوء وانا همتو إسان كيسجر كمرا ربي انتي سي الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. تقسامه فلم يشهد أعياد الأوثان عيد تابوتا والقهي تابوتا كيسي وقاتي وكاجي أول قيد تكان دينيا حقا إرقميني بيك تكان دين يا الرسول. واحتفالات الشرك والقهي شركي تكان دين. ولم يأكل مما ذبح على النصب وان قرتين بالسودور قرات الله تكان ياني يا الرسول ربي سودو بينا يسي ديرا قبري ردافا ديغا فاجا لبو سندوران نمو قرتي سودو أبا فيها إليتنا تاوتا يتدو ربي سنجل الله نورار أنبنا الحمد لله رب العالمين. ورجل جيس الله ربي هذه بيسو. ولم يأكل رسول لنيان مما ذبح على النصوب وان دقالت دابدين بيقبر سن الرب والرامن لنيان أو أهل به لغير الله تكي وان مكان وان ربي ملي جرو الرت أوام يتقرأ وان مكان برا رد ونيان. وكان لا يصبر على سماع الحليف بالله ويتنبت لاتين ككت تقون دندوي الرسول جبا يصير لاتين بيتهم بس مالي أفرأيتم اللات والعزى لا تنكن لات أصله رجل يلت السويق للحجاج لا تنكن أصلي ساماجا نما بسو جيسو يدور حجاجا كرايا أو بسو بشانين جيسي نياكي سايدا. فلما مات عكفوا على قبره قافوا مقرتين ندوي قبري رتتاني لا تلانين الشمان قبروا نوغس الله المستعان. كناف وكان لا يصبر رسول يوبسون دندويا أقوم أن إرقمنه على سماء الحليف ككود قورت باللات والعزى لاتي في عزى أيو أنبتي ككت تقون دندو فضلا عن مس الأصنام صنمة أركان تقوديسي أو التقرب إليها تكيواني سين جالت فأنبجت إسي قديت لياتو ديسي. وكان أبعد الناس من شرب الخمر عليه الصلاة والسلام. نما مرر فقات فرسود قرال يا رسول رب حقا إرقميني فيك بكساني تنديا. وشهود الملاهي وشهود أفور الملاهي بكسربا بكتبا أفور نما كان فقات حتى لم يحضر مجالس اللهو والسمر. إن دفن رسول مجالس اللهو تيسو مقرتيتين تبا والسمر تحاسوات أنبي وارياسو ونواديها والقي ثاني التي كانت متنزه الشباب بك شباب نقرتي والقهي وهاسو بيتا. وملتقى الأحبة بك سلا جالالين والقيت وان همتوف في مكة كيسا وكاكسي تكايت إيان الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. حقا إرقمين الله ربي نساتيكسي نما كنا تري يا رسول ربي ربي وان قدو وان إسا يادا جروف وان قدو التين إسا ديما وان جروف درمتيسي ربي جل وعلا ربي ورتي فمنواتايسو إخلاص ربي نواكن. ونكتفي إن شاء الله بهذا القدر.